Harka fuun akkan jirtu hordoftoonni chaanalii kun hundumti keessan har'as viidiyoo biraa dhaabbatte deemaniiru. Viidiyoo keenya irraatiin immoo aappii haaraa gadhiifame tokko waliin wal ilaalla. Aappiin kunis laayikii tokkotti qarshii Itoophiyaa tokko kan kaffaludha. Laayikii 100 tokkotti qarshii 100 tokko waaw sooromneerra. Amma kallattiiman gara viidiyootti dabarra. Eessa dura garuu warreen chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun maatii chaanalii kanaa ta'uu dagatina. Warreen ammaa dura maatii taatan immoo laayik, sheer, koment gochuun akkuma baratame nu jajjabeessuun dagatina. Amma kallattiiman gara viidiyootti dabarra. Egaa amma kallattiiman gara viidiyoo dhufneerra. Aappiin kun maqaansaa amma isinitti mana barattisiin immoo ishee isinitti himaa maqaansaa Itiyoo Tiiktaak jedhama. Dhiyooma gadhiifamee garuu wanti nama gaddisiisu tokko jira. Dhuma irratti dubbadha. Amma kallattiiman gara Play Store deemna. Maybe Play Store dhaan daayireektii isinii bituu dhiisuu danda'a. Linkii isaa diskiriipshinii irra isinii fan ka'aa chiinnii galtu. Erga galtanii booddee nama 10,000 walitti buufatee jedhateedha. Dhugaadhaatii sobatee hin beeku akkuma agartan daawunloodii godhaan jira. Erga daawunloodii godhee booda walitti adeemnu. Akkuma agartan na daawunloodii naaf ta'ee dhumeera. Sana booda ni seenna jechuudha. Egaa appittiin aayikoonii ishee kana fakkaatti baay'ee bareedaa waan jiru. Gaafa seennu kas kana fakkaata seensisa. Akkuma agartan gaa iddoo laangweejii filachiisu kanaame akkuma beekamu afaan Oromootti jijjiirrannu. Akkuma agartan gaafa jalqabu afaan Oromoo jedha. Dhugaa waaqaati baay'ee nama tokkoof sana fixachiisaa jiran amma nuti geeddoo sana sirreessitutti ayyoo guyyaa ta'e aappii Oromoo ibsu aappii Oromoo mul'isu afaan Oromoo qulqullina qabuun hojjetame tokko ni hundeessina dheeyyaadha. Hangasitti daraa keessa warri iddoo sana jirtan galii keessan uffatoo hin taane sababa kanaaf afaan kanaaf dhaabbadha. Afaan kun akka kanatti gidirfamuu qabu. Waan nama dhibu aappii kana kan hundeesse Mansuur Jamaal fa'i. Mansuur Jamaal Oromoodha maqaan isaa garuu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Dhaamsa kana akka biraannaa geessanis maal isin gaafadha. Egaa kana fakkaata mi'a ta'u sana booda galmaaf kan jedhu keessadhanna. Iimeelii keenya gashina. Akkuma agartan paaswaardii keessan gashitu isa booddee sattaanutti inni keessatti yookiis erguuf kan jedhu sanatti buutu. Sana booddee akkuma agartan yeroo dhiyootti isin beeksisnedha. Walumaa galatti aappiin kun hojii hin jalqabne. Viidiyoon kun kutaa tokkoffaadha. Kutaa lammaffaarratti immoo akkamitti akka hojjetu, akkamitti akka qarshii kaffalamu, akkamitti akka qarshii argannu waan hundasaa isiniif qabadhee dhiyaadhachuudha. Mee jijjiirama mudatu yookiis qubee kanarratti immoo afaan irratti jijjiiramoota uumaman isin ilaalla. Yoo hin ta'u ta'e immoo Oromoon resiistii gochuun keessaati. Ajjechaa duwwaamni ajjechaan afaan ajjeessu caala hin jiru. Afaanni keenya baay'ee cunqurfamaa. Isinis feesbuukii keessan irratti iddoo adda addaatti akka aappii kana qeequu qabdan asumaan isiniif kaasa. Tiiktookeroonni beekamoon keenyallee asumaan akka isin aappii kana qeequu qabdan isiniif kaasa. Guutummaan guututti aappiin kun nuun ilaallatu. Afaan keenya mini afaan keenya sirriitti hin barreessine. Afaan keenya guutamee eegamee hin barreessine jechuudha. Kanaafuu irra deebi'aa gulaalamuudha. Egaa viidiyoon kunirraa kana fakkaatu ture. Viidiyoo biraatiin amma walitti wal agarrutti nagaatti isiniin jecha. Subscribe, like, share, comment gochuun nagatina. Torbeetti aanutti yookiis guyyaatti aanu yookiis viidiyootti aanutti immoo maal akkansiniif qabadhe dhiyaadhu barbaadu. Comment jalatti barreessa. Amma viidiyootti aanu wal agarrutti baay'ee.